Amma kan nurraa eegamu injifannoo keenya sirnaan qabachuuf tursiisuu bulchuu. Itoophiyaan biyya keenya fakkii Afrikaa nu taana kana dhaabuu kan Harka fuune ilmaan Oromoo idila addunyaa tanarratti argamtan hundi keessan bakkuma jirtanitti nageenyi koo kan kabajaa laga qaxxaamuree tulluu qaarii isin haa dhaqqabuun isinin jedha. An Mootii Miidiyaadha. Warroonni chaanaala kanaaf haaraa taatan subscribe gochuudhaan maatii keenyatti dabalamaa, kanneen armaan dura maatii keenya turtan irra deebiidhaan baga nagaa gara chaanaala kanaatti dhuftan. Waa'ee Saaliyaa isiniif qabadhee dhiyaadhee jira. Jidduu kana waa'een Saaliyaa miidiyaa irratti dubbii adda addaa kaasutti jira. Namoonni hedduun wanta garaagaraa jechuutti jiran. Warroonni itti duulanis jiru. Warroonni ammoo jabaadhu, jegna teenna, goota keenya jedhanii cinaa dhaabatanii faarsaa jiranis hedduu. Asirratti waa hedduu kaafneeti jenna. Viidiyoolee gaggabaabaa hedduus jidduun isinii buusuudhaan ni kofallanii taphanna zanaafataa jenna. Waa irraas barattu. Qophii barnootas of keessaa qaba jechuudha. Egaan kana keessatti wanti xiinxallinu hedduutu jira. Xiinxalloota garaagaraa haasaa kiyyas ittiin isinii dabala, viidiyoo irraalees ni barattu. Saaliyaan maal hojjetaa jirti? Duraan hoo maal hojjetti? Gara fuulduraatti hoo maaltu isirraa eegama? Nuti akka sabaatti, akka saba bal'aatitti maaltu nurraa eegama wanta jedhu wajjin ilaalla. Mee gara viidiyoo isa jalqabaatti isin dabarsa. Viidiyoo jalqabaatti isin dabarsuudhaan duratti Saaliyaan arma dura wantoota garaagaraa taphachaati turte. Wallee qabsoodhaa, wallee jaalalaas, wallee saba kana faarsu, sabawwan Itoophiyaa keessatti saba Oromoo ka ukkaamfamee cunqurfamee yeroo dheeraadhaaf dhokatee badee ture irratti gaada garaagaraa kaasuudhaan kiliippii garaagaraa hojjetaa ittiin faarsaati turre. Hojii boonsaa garaagaraas hojjettee turte. Mee viidiyoo waa'ee Abbaayyaa isin taphatte keessaa kan ammaa osoo hin taane viidiyoo duraan taphatte tokko isin seensiseetiin deebi'a. Na faana tura. Abbaay, Abbaay, Abbaay. Abbaay, Abbaay, Abbaayyaa. Utubaa haati nagdee fi wiirtuu lafee duudaa duudaa. Abbayyaa siyaasaa mee maaltu waliif fidaa fidaa? Mee maaltu waliif fidaa fidaa? Qabeenya Waaqayyo nu badhaase. Tole, egaa akkuma dhageessan kana viidiyoon kun kan gadhiisame almost baatiiwwan hedduuf turee jira. Wanta haarayaa miti. Akka amma baaste Abbaay Abbaay kan jedhu kanaan duratti viidiyoo kana baastee turte. Viidiyoon kun akka ajaa'ibaatti taphattee jirti. Tapha ajaa'ibaa taphatte jechaadha. Walaloon isaa, yedaloon isaa, akkaataan isiin ittiin taphatte, akkaataan isiin ittiin dhiyeessite hedduu nama gammachiisa. Namatti tola jechaadha. Abbaayaa fi siyaasa maaltu walitti fidaadha walaloon fi walaloon isaallee walaloo hedduu bareedaadha. Walaloo hedduu namatti toludha. Garuu achirrattis namoonni tokko tokko waa jechaatii turan. Akka ammaa kana immoo oo'ee ol ba'ee duulli garaagaraas irratti godhamuu baatu jechaatii turre, waa jechuutti turre, dhakaa itti darbataatii turre. Saaliyaa Saamii sagal heerumanii sagalee dhiiraa baran jettee wanta garaagaraa keessa deemtullee, Saaliyaa Saamii bara durii yeroo akkaan jirtu yeroo isiititti qabsooftuu turte. Namni akka Saaliyaa Saamiititti adda bilisummaadhaaf, waraana bilisummaa Oromootiif buusii buuse, miidiyaa kanarraa iyyee iyyisiisee, labsee labsa dabarsee, Oromoo kana kakaasee, Oromoon akka qabsaa'ota keenya cinaa dhaabbatan warroota godhaa turan keessa Saaliyaa Saamii isii takka. Gaafa sanitti isii jaalataa, gaafa sanitti isii kabajaa, isii faarsaa, har'a gaafa isiin paartii biraa deeggarte itti duuluun safuudha jedheen amana. Oromoon wanti gochuu qabnu tokko yoo jiraate maali? Namni tokko mirga abbaa fedhe deeggaruu, mirga abbaa fedhe jaalachuu, mirga abbaa fedheef wallisuudhaa akka qabu beekuun dirqama kenna. Egaa kanaaf gaa namni tokko yoo paartii tokko jaalatee paartii tokko wajjin ture, gaafa paartii san dhiisee gara paartii biraatitti dabre mirga isaati, abbaa fedhe haa deeggaru jennee dhiisuun hedduu barbaachisaadha. Mee Abbaayaaf siyaasa maaltu walitti fida ka jedhe erga taphattee sirbi kun turee jira. Hedduu jaalatama ittiin argattee jirti warroota isii jaalatan biratti jechuudha. Warroonni biraa immoo akkasumatti jibbaa fi ceephoo kan irratti kaasan jiru. Mee ammas wallee biraa waa'ee Abbaayaa kanaan wal qabatte, keessattuu walleen kuni sirboota Amaariffaatiin walitti dhiyaatan, sirboota Amaariffaa akkaatama Amaarii warri Amaara afaan Amaaraa sirbuun sirbite wallee ajaa'ibaati kunis. Kunis erga walleen kunis urga bahee turee jira. Wallee kaawwan itti dhufna. Mee ammatti ammattis kana isinii seenseen deebi'a, qalbiidhaan na faana ture. Lakkeewwan gurguddaa maddeewwan Afrikaa keessa Abbaay beekama. Akkuma dhageettan jechaadha. Walaloo fi yadaloon isaatu hedduu namatti tola. Akkaataan isiin itti walliste, akkaataan isiin itti sirbite hedduu namatti tola. Dhugaa dubbachuudhaaf laggeewwan Afrikaa gurguddaa qabnu keessaa Abbaayyaa isa tokko. Siyaasaa fi Abbaayyaa maaltu waliif fida? Akkuma jalqaba jette, nuti yeroo hedduu biyyattii san keessaa, Itoophiyaa tana keessaa uf dhiibna, Itoophiyummaa tana keessaa of baafna. Kun akka kootti, akka anaatti jechaadha, wanta sirriitii miti. Nuti abbaa biyya sanii ta'uu keenya amanuu qabna, of amansiisuu qabna. Biyya san keessaa of dhiibnee of baafnee biyyattii san ormaaf kennuuf, saba biraatiif kenninee biraa dheessuun barbaachisaa miti. Biyya san keessa teennee mirga keenya kabachiifnee kabajamnee jiraachuu dandeenya. Kana gochuu osoo dandeenyu biyyattii keessaa of dhiifnee of baasuun, biyya saniin ala of godhuun hedduu barbaachisaa miti. Egaa kanaaf egaa Saaliyaanis yeroo tokko tokko wantoota garaagaraa wanta isirraa hin eeggamne dalaydus, yeroo tokko tokko ammoo qabsoo keessatti walleewwan isiin sirbaa turte, walleewwan isiin amma dura gadhiisaa turte, wallee akkuma safaaxaatitti ilaalanii bira dabranii miti. Wallee yoomuu onnee sabaa keessaa hin baafne. Shaakiraa addunyaa hunda taatee jirti. Shaakiraa ta'uu waan salphaa miti, dhiiroo. Saaliyaa ta'an shaakiraa Oromoo jennee ittiin faarsaa ture. Daansii isii, akkaataa isiin sagalee itti baaftu, tooniin isii, wantoonni isiin dalagaa turte hedduu nama gammachiisa, namatti tola. Oromoo keessaa nama akkanaa qabaachuun waan guddaadha jennee itti faarsaa turre, ittiin boonaa turre. Har'a ammoo isiin paartii biraa deeggarteef itti duuluun, garagallee quba itti qabuun barbaachisaa miti jedheetiin amana. Namni tokko akkuma jalqaba irratti jedhe, abbaa fedhe deeggaruu, abbaa fedhe jaalachuu, abbaa fedhe wajjin kaardii darbuu mirga qaba. Kan akkasumatti beekuudha. Yeroo hedduu nuti Oromoon nama tokko waan gaarii nu dalagee, yeroo gaarii saba kanaaf dabarsee, umrii isaa saba kanaaf fixee, itti hidhamee, itti dararamee, itti baqatee, gaafa dogongora xiqqoo wayii dalage, dogongora saniif deebinee dhagaa itti tuulla, itti duulla, duula garaagaraa, duula nurraa hin eegamne irra goona. Duulli sun ammoo akka namni sun daranuu gara badii deeme sanitti itti cichee, itti xiiqee gara fuulduraatti deemee saba kana saba biraatitti dabarsee, sabni kun akka saba biraatii gadi ta'u hojjetan keessaa wanni kun hedduu waan yeroo hedduu nu mudataa jiru jechuudha. Nama qabsaa, nama goota saba kanaaf hojjete, gaafa inni dogongora wayii dalage yoo nuti itti duulle, deemee saba biraa wajjin nutti as duula jechaadha. Xiiqee bakka deeme sanii, bakka dogongoraa sanitti itti cichee itti du'a. Seenaa Oromoo balleessa jechuudha. Sababni isaas seenaa Oromoo beeka namni kun. Goonni Oromoo, hayyuun Oromoo seenaa Oromoo waan beekuuf, yoo diina waliin deemee itti cichee nurratti dalage, Oromoo kana wanta biraatiif saaxila. Kanaaf beekaa kenna, hayyuu kenna, yookaan immoo wallistoota kenna, artiistoota kenna, gaafa isaan dogongoran dafnee itti duuluu osoo hin taane, qabannee hammannee gorsinee deebi'uu barnoota osoo godhanneen jedha. Mee ammas wallee haaraa amma Saaliyaan baafte keessaa waa xiqqoo isiniif dhageessiseen deebi'a. Walleen amma baaste kun wallee ajaa'ibaati. Irra hedduun keessan hin jaalanne, anas dabalatee hin jaalanne. Garuu walleen amma baaste kun akka walleewwan duraanii ka darbaniiti miti. Walleen ammaa kun wallee istaandardii isaan akkaataan itti sirbame, akkaataan muuziqaa itti taphatan, akkaataan namoonni isii itti wanta jedhantu ajaa'ibatti malee, baasii waan qabduuf, buusii mootummaarraa waan argattuuf kiliippii kana bareechitee hojjette malee, walaloo fi yadaloon isaatu waliin dha'u. Walaloon isaa waliin dha'u. Dhuma isarratti yoo dhageeffattan, xiinxallitanii walaloo kana yoo dhageeffattan, xiiqiidhaaf morkaaf sirbite malee walaloo iyyuu hin jedhamu. Dubbima haasawuma garaagaraa walitti fiddee abbichuma ittiin faarsuuf, laga Abbaayyaa kana ittiin faarsuuf fidde malee, yeroo hatattama keessatti daddaffii irratti Saaliyaan wanta ajaa'ibaa hojjatte jedhanii haa yookaan kuun itti duuluuf yookaan ammoo kuun isii cinaa haa dhaabbatuuf hojjatte malee, walaloo fi yadaloon isaatu waliin dha'u, walittuu hin galu. Garuu akkaataan itti hojjetame, tooniin isaa, kilaasikaaliin isaa, meeshaan taphoota, akkaataan isiin itti akti goote hedduu namatti tola. Nama akkanaa qabaachuun ammoo nama boonsa. Garuu gama walaloo fi yadaloo isiititti yoo deemne, hedduu du'aadha, dadhabaadha, homaayyuu miti. Namoonni dandeettii walaloo barreessuudhaa, namoonni dandeettii yadaloo uumuudhaa qaban asirratti yaada isaanii osoo kennanii wanta ajaa'ibaa dhageettu. An hanga kiyyatti, hanga humna kiyyaatitti, hanga xiinxalletti zeeroodha jechaadha. Zeeroodha. Homaa wanta hin qabu. Garuu wanti isiin dabarfatte hiika qaba. Wanti isiin abbichuun biyya gara fuulduraatti oofaa jira, badhaadhina jettee badhaadhina faarsi. Mee walalootti sirba kana dhageeffannee deebina, ammas na faana ture. Lagna Abbayyaa guddichini tarbaayinaraa sochoose ibse ifaa qabsiifne, badhaadhina Afrikaa ifaa mul'ate badhaadhina. Galmeessina. Hidha haaromsaa guddicha xumurree seenaa boonsaa hojjenna. Itoophiyaa Itoophiyaa ol qabna biyya teenya ol kaafna. Akkuma dhageettan walaloo fi yadaloon isaa akka mana hin dhooyne akka waliin fuune argitanii jirtu jechaadha. Asirratti wanti hubatamuu qabu wanti beekuu qabdan daddaffii keessatti akka Hayilee Gabrasillaasee daddafee wanta tokko godhe sanitti waa godha yookaan ammoo akka Teedii Afroo gaafa Hayilee Gabrasillaasee fiigicha mo'ate dafee wanta godhe Qananiisaan mo'ate dafee sirba sirbe wallee gadhiise sanitti wallee gadhiisee ittiin beekama jettee ittiin ariifatte malee wallee itti yaadamee yookaan itti teettee itti yaaddee hojjattee miti walaloo fi wanta isaa irraa hubachuu dandeettu. Wanti isin dabarsuu barbaadde injifannoo lammaffaa injifannoo aduwaadhaa akka gaafa aduwaa xaaliyaaniin biyya keessaa gootummaa kennaan ariinetti ammas Abbaayaan mo'annee jirra jechuudhaan achirratti faaruu faarsitee jirti. Faaruu isin faarsite kana keessatti namni kenna ijoolleen kenna hedduun itti gammachuu hin qabdan hin qabnu anas dabalatee garuu maaf gammachuu maaltu gammachuu nu dhoorga. Layni kuni yoo nullee fayyaduu dide nu fayyaduu jenna nu fayyada akkatti nu fayyadu qaba yoo nullee hin fayyadne namoota achi keessa jirantu fayyadama. Warroonni achi keessa jiran warri fayyadaman faayidaan isaanii faayidaa kenna jennee amanuu danda'uu qabna. Maaliif wanta isaan oomishantu faafrikaa achi keessaa oomishametu gara biraallee dhufee nullee nu fayyaduu danda'a. Yoo biyyi sun guddatte nullee jala wajjin guddachuu dandeenya. Yoo biyyi sun jiraatte nullee achi keessatti kabajamnee nyaannee dhuunee quufnee uffata gaarii uffannee jiraachuu dandeenya. Yoo faafrikaan gurguddaan tarbaayina san fayyadamee uumamee achi keessatti kophee gaarii, uffata gaarii, jiinsii gaarii, leezara gaarii oomishan nullee achirraa bitannee itti fayyadamna. Wanta achi jirutti nu fayyada. Wanta achi keessatti uumamu, faayidaa biyyattii san keessatti uumamu jibbuun nurra hin jiraatu. Isiin ammoo abbaa feete haa faarsitu, abbaa feete jala haa deemtu. Yoo nuti callisnee irraa gorree deemne booda gaabbitee sheenoftee gara keenna, gara haqaatti, gara sirriititti deebi'uu dandeetti. Yoo nuti ammoo itti duulle ciccitee garuma itti jirtu sanitti dabarti waan ta'eef wanta akkanaa irraa osoo of qusanne hedduu barbaachisaadha. Mee ammas wallema isii kanarraa waa gabaabsee isin dhageessise. Keessatti ammoo waa hubadhaa, keessatti waa xiinxallaa, walumatti duuluu dura, walumatti girrisuu dura, walumatti deemnee roorroo walirra darbuu, dhakaa walirra darbuun duratti wanta tokko hubachuun hedduu barbaachisaadha. Oromoon gadaan bula, Oromoon sirna gadaatiin bula, Oromoon safuu qaba, Oromoon kabaja walii qaba, naamusa walii qaba yoo jenne abbaan fedhe deemee bakka fedhetti haa galu, duuka galuu hin qabnu, duuka girrisuu hin qabnu, duuka deemuu hin qabnu. Yoo dandeenye gorsoota babbareedaa mimmiidhagoo jechoota mimmiidhagaadhaan ka isii hawanne hawannee ofitti as deebisuu ati teenna. Orma nurraa hin ta'in jennee ofitti qabannee as deebisuudha. Kenna ka ta'e kan harkifnee ofitti deebisuudha. Ormi fakkeenyaaf Somaalee yoo fudhattan warruma amma Abashaa kana yoo fudhanne nama jegna tokko nama goota tokko kenna jedhanii fudhatan. Somaaleen Teediin Afroo kenna jedhaa turte. Sababa inni addunyaa irratti Afrikaa irratti beekameef jechaadha. Somaaleen Teedii Afroo kenna Somaaleedha jedhaa turte jechaadha. Kanaaf nullee jabaa kenna kennaami jennee ofirraa dhiiburra ati kenna ati cimaa kenna si jaalanna si kabajna kootu nutti as deebi'i akkuma kalee hojjetaa turte har'as nuuf hojjedhu jennee ofitti as qabachuun hedduu barbaachisaadha. Mee gara walleettiin isin dabarsa wallee kana dhaggeeffadhaati ni deebina. Waan jalqabne tokkummaan hin xumurre ofitti amanne tokkummaan irree keenya hidha haaromsaa galmaan keenya Afrikaadhaaf tokkummaan taana fakkeenya tokkummaan. Abichuu abbaa biyyaa gooticha Oromiyaa deemsee hidha haaromsaa fufsiise samtuurra qulqulleesse. Duuba ka waa'ee walaloo fi wallee walaloo isiitii fi yeedaloo isii nan gaafatina amma duras dubbadhee jira. Alumaa galatti maal jechuun barbaade? Akka sabaatti akka namaatti akka uummata bal'innaa fi heddumina qabnutti nuti Ebalu Saaliyaan nurraa baateef yookaan Jaafar Alii nurraa achi garagaleef yookaan ammoo namni tokko namni aangoorra jiru Oromoodhaaf karaa sirriitiin hojjechuu dhabeef duula irratti godhuun osoo hin barbaachifne, karama sirrii ta'een yoo ta'e gorfannee deebisuu, yoo hin dandeenye immoo irraa dhiifnee qabsoo keenya karaa godhamuu qabuun qabsoo keenya godhuudha. Namoonni sun, namoonni nurraa fottoqan sun wayiif nurraa fottoqan. Fakkeenya Saaliyaa Saamii, namni akka isiititti ABO'dhaaf yookaan Adda Bilisummaa Oromootiif mallaqa sassaabaa ture, buusis buusaa ture. Miidiyaa kanarratti, Facebook irratti haga gadi buutee akka ijoollee didiqqootitti iyyitee iyyitee xiqqaachuudhaa sadarkaa san hundarra geettee turte jechaadha. Garuu maaltu isii argannaan gara kanatti deebite? Tarii itti fakkaate gaafa jijjiiramaa jala buutee jirti. Achi booda immoo faayidaa argatte, faayidaan isiin argatte sun isii butuu mala. Kanaaf namni tokko erga bitame, erga fudhatame, akkaataa itti deebifnu barbaaduudha malee itti duuluun achumaan akka namni sun cichee gara sanitti deemu gochuun hedduu barbaachisaa miti. Egaa xiinxallaan kee kanarraa isa fakkaata. An kan isin faana ture Mootii Miidiyaadha. Warroonni chaanaala kanaaf haaraa taatan irra deebiidha. Subscribe gochuudhaan maatii keenyatti dabalama. Yeroo biraa viidiyoo biraatiin walitti deebina. Horaa.